Guyyaa irraa fulbaana 14 barrii 2025 akka mul'atan daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qabnu isinitti himna. Qabxiin barattoota kutaa 12 kan bara 2017 yoo ifoomu bu'aa qabxii barattoota kanaatiin akka biyyatti godinni Arsii lixaa aanaa Dudulaa baratan mana barumsaa ifaa boruu qabxii olaanaa galmeessuu ministeerri barnootaa beeksise. Qabxiin barattoota kutaa 12 kan gaafa waxabajjii 23 hanga adoolessa 8 bara 2017 manneen barnootaa 1249 keessatti barattoonni 500 fi 885 qormaataman keessaa barattoonni 48 fi 929 qoftiin dabru ministeerri barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaa guyyaa irraa sa'aatii 10tti fulbaana 4 bara 2018 ifoomseeti jira. Barattoonni qormaata kana dabran dhibbantaan hoggaa ibsaman barattoonni qormaata fudhatan dhibbantaan 8 qabxii 4 yookaan barattoonni 48 fi 929 qabxii dhibbantaa 50 fi isaa ol galmeessanii isaan keessaa barattoonni 30 fi 450 takka barattoota dhiiraa barattoonni 18 fi 478 ammoo barattoota dubartootaa ta'uu ministeerichi beeksise. Kanaanis qabxiin dabrinsaa bara dabree jiddu galeessaan qabxii 29.7 yoo ta'u kan baranaa immoo 30 takka qabxii 67 akka ta'e ministeerri barnootaa ifoomseet jira. Kana malees ministeerri barnootaa akka biyyaatti naannolee barattoonni baay'inaan itti dabran hoggaa ibsu magaalaan Finfinnee naannoo Harariitii fi naannoo Amaaraa ta'uu ibse bara kana baratan qabxii olaanaa galmeesse naannoo Oromiyaa godina Arsii lixaa aanaa Dudulaa mana barumsaa ifaa boruu baratan Khalid Bashir qabxii 600 keessaa qabxii 590 takka fiduudhaan akka biyyaatti barataa qabxii olaanaa fideeteeti jira. Haaluma wal fakkaatuun qabxii olaanaa dubartootaatiin galmaa'een saayinsii uumamaa irraa yoo ta'u barattuun dubaraa mana barumsaa Bisiraat Gabreelii irraa qabxii 600 keessaa qabxii 579 deebisuudhaan dubartoota irraa tokkoffaa ta'uu odeeffannoon ministeera barnoota irraa argame addeesseeti jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa irraa oduun guyyaa irraatiif qabannee kanuma hangammaatti caqasaa turtanii turtii gaarii.